Dureen kasaana tokko jala na hiitee naan teesse. Abdii as gubbaa dhufu jetteeti kazaana lama jidduu na fidde bakka abdi fiidiyootti dalagee jirutti. Maaltu isa fide bakka tana isa? Akka bashooti somba darbee feetiin abdi asi qabaa. Ani foon hin taane kaasi darbitee abdi bashoo ta'ee suufii as dhufu. Ni dhufu. Fiidiyoon erguu fi deema bara. Fiidiyoo tana abdii siin erguu deema bara. Abdi argitus abdi kaanii fi ati as na fidde. Fiidiyoo abdi Ni laala bakka tana koottu. Abdi bakka tana Kimiyaan hin as jiru. jirti. Ati somba taate, tiruu taate waan feete Abdi as taate. jirti. Galgaluu asiin fidaa. Galgala laakiin yeroon as fidu siifin hima. Fiidiyoo irratti waliin fiidiyoo irratti si erga. Yeroo qabdi yeroo inni kimii as fidu. Ati tonkolii taphachuu keetii fi as na fidde. Isaan meema ati as Abdi jirtaa? ammoo as hin dhufu. Furmaata akka gaabaan na leenjifte wallaahi billaahi. Maaliif Maal si si Bakka amma durattis akkana nu shawwaduu turte. Bakka taanii mul'atteeti bakka biraatti si argamnaatiin. Bakka biraatti mul'attee bakki sitti argamta biraa bakka irraa mul'attu ta biraa. Guyyaan baatoo Guyyaan namicha bira Wannummaan himamee sun kijiba ta'u. Guyyaan abdi bira guyyaadhaan fi namicha bira dhaqa. Akkana maalii jee gaafannaan guyyaa akkanaan akkanaa si qunnamaa naan jee. Si hime dura si hime. Dubbiin san dhuguma natti taate. Abdi ni rifata jeen itti himine. Abdii ni dhoosite. Amma guyyaa Hayyee eega baatoo si eega waan si mudachuu ta'u sanuu si Guyyaa si himee obsi obsi si himeetu jira sirra mudanne maa hin godhatin Naa naa godhi maan jiniin isuma sanii. hin jenne. Maallaqa Irraa harkadha sirra. Maallaqa fixatte. Maallaqa asirrichi ta'e. Maallaqa miti. Isumaa qabamee naan jedhe. Guyyaa Abdii si baatoo jee. Saayisuma tana laala gaararraa guyyaa bifa baatoo torbaan si agarra. himne. Abdii miti. Sheekan naan jee. Abdi quban qabu. Eh maal itti maal itti? Furmaate. Furmaata Guyyaa baatoo. Faameen jira. Maal faamte? Maaliifin faame? Ati asitti dhufanii gujarinis dhufe waliin qabee isaan hunda daaraa godhee cilee daaraa uffatte godhaa waliin dhabamu godhaa jetteeti. Asi fiidiyoo marte bakka kanatti hin beeka. Kam? Akkumaan guyyaa tana qabdu beekattiin tana beeka. Guyyaa isheen si qabdu silaa beeytee barni baafatta. Naa hin dandeessu naan jee baafachuu. Hin dandeessu naan jee fiiduus fiiguu baattus ammoo inni ni baafataa naan jee. Waan dalagaan tun Akkanuma dalagaa gartee Dubbii waan guddoo ta'eef. qabda. Waan dalagaan tun dalagaa An dalagaan qaban. Ati hin baatu naan jee. Dalagaan qaban nama dalagaa qabu. Eessa kunoo asii. Goda si deebisi. Rabbi maame. Dalagaan qabaadha. Gaafaan asii keessa dalagaa ooluu qabu. Sanumaan tolchitaa. Ni astaafisi sanuu. Rakkee kun goomasiiti. Abaas bulti. Arrabichi. Duraanuma as galti. Maal dubana geerraa fi jirti yookaan. Asii Oroon guddaa fi kabajaa diddee. Alhamdulillah jettaa isa. Miila walitti himi. Lallabaa aluu dadhabe haadha hin talte. Gumaa irratti yookaan duba kanatti. Maal bira dhufuu feete? Ilaa hanga asii si bira dhufanii maas hin baasinne. Eega. Maas hin baasin ilaa hanga asii bira dhufanii. Hin ba'uun jee bar guyyaa Gaafa afaan na qabdee gaafa afaan na qabdanii akkasin ajjeesuu geessan san maan dubbatin? Guyyaa san achitti hin ba'u. Guyyaan kiyya guyyaan hin ba'u. Guyyaan san guyyaa kana. Baatii booda. Guyyaan Gaafa baatu. barisii irraa jirti ammiilli nuun gujaajama himi kanarra. Qottoo sirkaa dhalatti. Ani waan Natti caalaa. hirkadhu. Maal sitti hirkadhu? Inni hawaan hin turaa. Mee ani immoo wani ni Mee takka takkaan gaafadhu. wani ni jala jiru ni beekta. Wani nan jala jiru rifeensa jawaadee sana qeensa suuraalee tiyyaa fi tajoollee tajawaadee waan guurteef teenyallee nyaanne waan nyaanneen kunne waan nyaanneen kunne Daa'ima ilmaan daa'ima suuraa isaanii guurtee sheeka bira geessite san ka dilii hin qabne san ha? Tiyya fudhadhu tajawaadee fudhadhu suuraa isaanii na harka deebisi. Hayyee. Rifeensaa fi suura feetaami. Narraa laaffisi. Maal? Ishaaraa siif hin kennanis waa xiqqoo xiqqoon. Atis narraa laaffisi. Ishaaraan teessan maal? Ishaaraa siif hin kennaa waa hundarraa'u. Ishaaraa jechuun. Ishaaraa Akkaan jechuun tilmaama. Akkaan borurraa taakkaa jee sii tilmaamsa godhee waan san qaamaanis si geessuu Boruu miti ammumaan Narraa ta'e. laaffisi. Amma Maal isirraa feetus laaffisi? amma feetus kayin handeemsi. Bara si jabeesse takka illee si jabeesse hin jiru. Furmaata harka kan haala akkatti na jiru. Akkam si jiru? Lafa inni dhaabbatee jira. Haasirraa cituu barku. Badii ta'e Narraa laaffisi. biyya tanatti Kazaana dureen kazaana tokko jala na hiitee naan teesse. Abdii as gubbaa dhufu jetteeti kazaana lama jidduu na fidde bakka abdi fiidiyootti dalagee jirutti. Maaltu isa fide bakka tana isa? Akka bashooti somba darbee feetiin abdi asi qabaa. Ani foon hin taane kaasi darbitee abdi bashoo ta'ee suufii as dhufu. Ni dhufu. Fiidiyoon erguu fi deema bara. Fiidiyoo tana abdii siin erguu deema bara. Abdii argitus abdi kaanii fi ati as na. Fiidiyoo abdi Ni ilaala bakka tana koottu. Abdi bakka tana Kimiyaan hin as jirti. Ati somba taate, tiruu taate waan feete Abdi as taate. jirti. Galgalu asiin fida. Galgala laakiin yeroon as fidu siifin hima. Fiidiyoo irratti waliin fiidiyoo irratti si erga. Yeroo qabdi yeroo inni kimii as fidu. Ati tonkolii taphachuu keetii fi as na fidde. Isaan meema ati as Abdi jirtaa? ammoo as hin dhufu. Furmaata akka ajaa'ibaan na leenjifte wallaahi billaahi. Maaliif Maal si si Lakka amma durattis akkana nu shawwaduu turte. Bakka taanii mul'atteeti bakka biraatti si argamnaatiin. Bakka biraatti mul'attee bakki sitti argamta biraa bakka irraa mul'attu ta biraa. Haa abdi as dhufu jettu deemta akka as nama raffisuu deemu. Akkana sii tolchee firaasha sii As kaa'ee. na raffisuu hin deemta. Irraa asuma rafta. Abdi Arra taphachuu asuma deemta malee abdi ani bakka tana. Arraa wallaahi asuma rafta arraa. Asuma rafta asitti haadha Arraa asuma rafta. Hin dhufin abdi as. Haadha feesi Laa baasi. isin dhufin hin jiiniin qoonqoo sii fidee haa dhufu arraa asuma rafta. Sin fuudhu arraa. Mootummaa ati dheengadda korte san jirti yoo baasuu dandeesse kottu Rammata niin baasi. godhaaf. Rammata naa Wanni inni godhuu rammata godhuuf wanni inni rammata sii godhuuf sii himu. Harka keetiin fajjeesuu deemta. Amma ati dheengadda amma dura dhagaa gubbaa rafifte. Kaartoona nyaachifte. Zabaadii fi rootiin si nyaachisu jira. Kaartoona bari. Rafifteetti sibirtoo gubbaa rafiftee dhagaa Sibirtoo fuutee maali? gubbaa Dhagaa akka irratti cinaacha nama kukkoo gaara san keessa geessite. dhagaa gubbaa irra guurte. Qarree gubbaa. Merkuurii seete dhagaa san. Waan hin godheef siniimu. Juwaateen akka nama du'ee laaffannaaniin dhagaa san gubbaa guuree baafachuu deema. Ni du'e jettee? Oromoon nama guutuu akkam gooti gaaratti dhagaa gubbaa guurtee waan sin awwaalle biyyee sirra roidees biraan deemtu. Ni agartee? Eh, Juwaatee saniifiin Akka inni baafatu. akka inni du'e jeen akkas godhe kun kun laale fayya qaba. Ati lubbuun rabbi hin baafne ilmi namaa ni baasa. Yoo rabbiin achitti ooltaa hin jenneen ni dhufti. Amma rifeensi isaa mana kiyyaas hin jiru. Eessi jira? Tiin akkanatti hin jirtu baalatiin kana. Ba. Baalatiin kana baqayseetiin akkanatti keessa ol kaayese. Baalatiin ni keessa. Eessatti eessa keessa? Tiiniin akkanatti hin dhadhaabbattu. Ee gurratiini. Ee bisha tan nyaatan sanii miti akkana nyaatan. Ee gurratiiniiti san. Ee yaa bo'aati qaraatii ajaa'ibaatu naa kan nuti tiinii san achi keessatti tiinii san keessa duubaan itti kaaye. Wanni noo qeensi noo dhagaa gurraacha jalaan kaaye. Dhagaa gurraacha Kunoo kan. inni ni beekaa bakka bineensi jalaa nutti as ba'e takka. Eenyu Bakka san beeka? fiidiyoo laala inni jirti. Keessa Fiidiyoo jira guutti namarra fakkasa? yoon si kijibe fiidiyoo jira namarra. Viidiyoo Obbo gaaraa. kanatti garaa kanaa na gubataa. Sitti hin kijibu bakka wanni ka jawwee takka nu dhuftee. Garaa kiyya. Irraa kutii dhugaa hin nutti hin jirtu yeroo takka dhugaa nutti hin jirtu. Furmaata na jeeftee juwaadee na chiin du'a. Aduu. Na jeeftee. Duu jira Oromoo. Maa duu jira bara. Duutti hin jiru maa. Himi. Duutti hin jiru haa duu. Maalitu? Caalaan duu maal maal na maal naa godha maal na. Ijoolleen tun nama hin qabdu ijoolleen tun hundi. Ijoollee naa jiraaf. Ijoollee naa jiraaf. Maammeen jalaa Ati ijoollee san jireenya isaanii feeta? Ijoollee naa Qoy jiraaf. qoy qoy qoy. Ati jireenya ijoollee sanii fedhu jirta? Laan hin fedhu. Silaa ijoollee Rabbuma jireenya isaanii jecha. feetee waan biraa bira qottee suuraa isaanii Maal fedha? Mee wanna sanii miti. Suuraan na hin faati. Bootaa maa nu geessineeti imma. Bootaa barsiimee bakka dhakaa jala bineensi nutti ol ba'ee bineensi dhiyee kaadde. Eessa isa? Achi gaara keessa. Gaara keessa kaatis guyyaa gaara Guyyaa keessa. jawaadee Gaara gaara wara. keessa. Guyyaa gaara keessa. Duba bakka ittiin Maaliif bakka tanaa beekna. gaara sana hubee naa dura miti. Anaa beeka Isii gaara. isii dhaqee fida. Anaa beeka. Isiin geessa kanatti. Duba nuti Matooratti mataa isii hidheetiin isiin oofaa geessa. nuti osoo abdiin nu godhuu deemti moggaa kana itti. Eenyu? Sombaa abdii ta'e miti. Tonkolee. Anaa taa isin hin ta'in namni sombaa Bara miti. akkasii bar sodaa miti. Laa soda ah wanni inni isin hin jesiimu nama meeqaan bakka takka hin taane. Laallaa kan Waliin furmaate. naqe. Hundaa furmaate. Ambar wanni jiru beekta. Nu sodaa odoo hin taane reefu mana abdii jette. Ee achi dura dhiyoo tanaas gartee mana kiyyeette. Amma gaara Amma jettee. dhugatti gaara. Amma dhugaa yoo Gaara hin dhugatti gaara. Hangan takka takka cireen qeensa kaa ilaali. Kunoo laal. Dhuga beektaa isaati. Hangan takka takka mureetiin qeensa maaliif? An cii godhee keessaa kutu. Hayyee nu geessitee dheenee baaf. Sa caalaa guutaa akka harkatti laatan tana tana. Nu geessitee dheenee baaf. Caalaan silaan laateera. Caalaa meeqa argamtu akka morma kana naqabiina waliin. Hudhii garsiisa. Ati inni sodaata wallahi soda jirti. Isiin na hodhu gisee ta'e inni ni dhiisaa yoo duraan harkatti. Caalaan maaliif didamee naqaba? Maaliif dhugaa miti? Ati hamilee tanatti baafachuu deemta. Hamilee ati qabdu sana inni si qaqqabannaan akkanatti maaltu si qaqqabata seera. Si qaqqabannaan Wanni inni si qaqqabatu si deemte. qaqqabatu bar fuusiseetiin manaa qaba. Jaarsa namaatiin sirraa galchee jira. Ani si qaqqabatu deemte. Hanga ati hidhaa jirtu kana aruuza meeqa godhu jirraa nuti. Isiin uf quban qabdu Ati malee. na jeeftee Sayisiin maammeen ni du'a. Juwaadeen ni du'a. Haa du'anii hin jeebaran. Haa du'anii hin jeeran. Kophee adii sana jaluma algoo gogonaa. Haa du'anii hin jeebaran. jalaa Ati ammaan tana hanjamaa dhiiftee jala ol gogoositti goote. Hanjamaa dhiistee nu geessitee nu barsiistee nu barsiiste. Kazzaan baqa ijaarra jira bakka tonni ajoo'itti. Nu sodaachisu nu fid nu sodaachisu deemtu. Furmaata irraa Bakka laaffise. bakka obboleessa keetii fi abdiitti si barbaadu. Borurraa takka jee tarkaanfii fudhadheetiin rifeensa isaaniitti si garsanarraa laaffise. Maaliif sirraa laaffise? Hidhaa kanarraa laaffise. Hidhaan takkas yoo midhamte. Tarkaanfiin tun dhugamu. Yoo midhamte. Dhala. Aye. Dhageewwan siima. Intalti tun ammallee hanjama jirti. Keessaafuu hogguu naa fi Laaleetiin harkaa. hogguu gartee ol bira dhufnee teenyee nuti fiidiyoo irraa fiidiyoo irraa maruu gatteenyu kana hanjama jirti. Hogguu kana hogguu naan akkana garaa kana keessa dhiitu. Garaa bakka qabattuun dhabdeetuma afaanii fi funyaanii walirra gaggodhattee hancufatumtee biraachi deebiti. Naas si hima. Amma deebi hanjamaan isiin itti jirtu tamaaliif fakkaatti. Hanjamaan isiin itti jirtu wallee tarii huccuu tana keessa jiraachuu hin dhabdu. Uumaa abdattee abdattee. Siiriin tun. Huccuu tan maammeenii fi namni hangi tokko ka kaameeraa nuu qabu malee nurraa Ija daadhaa. ija dahadhaa nurraa ka kaameeraatillee haa deemu. Maaliif leennoo ati taa'i adii. Maammeenii fi jarri hangi tokko karaa tokko nurraa qabadhaa. Kaanis gama karaa jubaa gama gamachiisanitti achi siqaa. Yoo irra Isii tanaa naatiitu yoo irra deemtanii waa fiddan bar waa rakkoon qabu bar. narraa achi jiin sin jeessa narraa deemta narra tas hin jiinan. Furmaata. Obboleettiin Wanni ija daadha itti nama gabbee hirkadhaa. atis gabbee. Kuti Deemtee aboo lafan dhahin gaa. kuti. Afaan si haa dha'uuti. Akkaan jee. Hee. Haastamee fi ifa sii qabaa miti. Wanta kana godhu. Kaameera sii qaba. Haati ejjuu diibadhu. Eenyu rasamee moo? Irraas jaalalti si qabde rasamee. Eh? Jaalala irraa si qabe? Jaalalama. Dubbadhu kaa. Kaana ni gootaa irraa na qabdi. Ee siin godhaaf yoo ta'e waan badii dila kana dhiifte. Badii dila kana dhiifte shayxaanummaa fi gabrummaa dila kana dhiifte waan namarra raawwattu dila kana dhiifte. Eh? Isaa meeqa isaa oliitiifuu ni kaasiif ni godha maaliif ati? Du'aadee. Jawaadee. Juwaadee barsira mana akimaatitti hidhaa jira. Haadha teetii mi. Isa jechaan isa jechaan isa jechaan akkana ta'u jira. Isa jechaan isa jechaan akkana ta'u jira bar. Mee ammaan tana waan niin himeette san. Waan niin himeette san. Abboo feetoo huccuu akkana ciriin irraa gabbaasi dawaa huccuu keessaan qabu waan takka keessaa qabni tokko gingilchaadha laali. Waan takkas keessaan qabu garaa kiyya keessa na jirti. Qaama keessaa hin qaba dhugee. Dhiitee garaa keessaa qabda. Foon Akkana amla si fixeetiin akkana si gaddiigee si keessaa baasa. Foon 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 foon. nyaachuu feetaa? Narra foon nyaatta? Haa Yoon foon nyaattu nyaadhe. rakkoon qabu foon niin bitaaf anaa Naqa nyaachisa. isaaniitti dibamti. Waanuma san qoftii bakka itti akka eessa akka geessitee fi Bitiif gaa. eessa akka geessitee fi eessa akka jiru qoftii haa nuyi. Yaa bartanaan beeka akkaan foon fadha beektaa. Naa sii bita foon.